والله ديبني مالف ديبني ويتن حاسو بليسكية مجا كويت الردوبتو كقربات تكاسمتلو ديبسي باي غلطو كونو أورمون دوغا أكاسي أورمون دوغا دوغاتي akkatti nama gorsa jechuu yoo nama gorsellee akkatti nama gorsa malee isin muruune duubeeka kana nyaataa jira waan ofii facaafadha nyaataa jira sodaatina billa wallee harkatti argine jecha garuu wanni beekuu qabdan tokkotu jira laal oromiyaan tun jechuun biyya guddoo biyya bal'oodha sabaaf sablammoota baay'eetu jira ka afaan oromoo beekan jechuudha kana beekuu wanni qabdan ka islaamallee kiristaanallee warri nama arrabsu kuni oromoo miti dhibbatti ittuu kakadha warri suuraa fuudhu kuni oromoo miti maaliif yoo jettan namni oromoo akka obboleessa kiyya baay'ee galatoome kuweet irraa karabaattaa huccuu poolisaa kaa'attu baay'ee galatoome kun akkana ilma oromoo kana gorsuu yaala malee itti himuu yaala malee karaa dandamin itti boohuu yaala malee si balleessina suuraa kee akkana godha jiru kun oromoo miti islaamallee miti jirri kun agartanii intala zamzam maal jettee barreessu oromoo fi maallee gadi deebifna ka jettee barreessu gartanii amma kanatu oromoodha jennaare kanatu islaama jennaare kanaafuu warri suuraa fuudhanii guutuu suuraa kenna eeksi gubbaa kaan kun islaamaa miti gonkuma takki munaafiqa dhugaa isiniin jedhan munaafiqa takki ilmaan barcumaati kanaafuu wanni ittiin aarreef maaliif hin aarree kanaan jedhan akkamitti diqaalatti aara jarri kun diqaaladha afaan oromoo barreessaa jiran malee oromiyaa keessatti dhalatanii diqaaladha beekaa jarri kun amantii takkaa hin qaban amantii takkaayyuu hin qaban jarri kun diqaalatti aaruu hin danda'u maal nan jette amma talta kaleessa suuraatti yefokkiftu san ani warjiidha oromoo balleessuu barbaadaa jetti qaalluu jedhantu jira warjitu jira orgobba jira ka afaan biyya oromiyaa naannoo oromiyaa keessa qofa afaan oromoo malee ka biraa hin qabne guraage jira silxee jira hadiyyatu jira kambaata walaayita kuni guutuun afaan oromoo beekan jira keenya namu oromoo qofatu nu daawwata jettanii ilaaltaniisi nama baay'eetu sabaaf sablammoota hedduutu nu daawwata kun ammoo ummata oromoo balleessuu barbaadan osoo amantaa waan amma fakkeenya adareen tokko ani adareedha jedhee takki warjiin tokko ani warjiidha jedhee dhaadachuu hin danda'u maaliin dhaadatamee warjii jettee nama fakkeenya naannoon keessa ganda kamitti argamta godinni keessa waan himatu irraan qabu guraageen tokko waan of dhaaduun hin qabu guraagee jedhee akkatti osoo dhaadate namni guutuun kopheen darbata jechuu garuu wani nu dubbisuun warra abbaa biyyaati dhugaa isiniin jedha nuti warra abbaa biyyaati wanni mataa ol nu qubachiisee akkatti bashannannee haasoynuuf warra abbaa biyyaati kanatu nu haasofsiisa ilma oromoo ta'uu kun na haasofsiisa kanaafuu warra diqaalaa kana irra hin laallu kana nu gammachiisa hagam takka jara aarsine jechuun hagam takka jara mufachiisne jechuun baay'ee nu gammachiisa jechuudha warra diqaalaa kana wanni godhan takka illee hin jiru haa ta'an haa iyyan kuni diina as baasaa jira maqaa isaanii galmeessaa jira ammoo jara kana maal ta'anii mee keessa isaanii duuba deebi'aati laalaa isiniin jedha galatoomati xiqqoo irraa ka horruuti isa facaafadhe san wanni kunillee na gahe jechuudha maal jettanii waan kana kanan naa bilchaate san nyaataa jira taa'ee dalagaan galgala malee hin jirtu isin wajjin taphatuu fi irratti ammoo obboleessa keenya san galatoomfatuu barbaadetti baay'ee galatooma jedhu nutti tolee jira har'a akka malee fayyaa tayaati itti fufna waan maraayyuu haala maraa itti wajjin waliin jirra ani ammoo akkuma isinii hime warra diqaalaa kanatti naaru kuni ilmaan barcumaati ilmaan barcumaa bakka takkaa gahuu hin danda'an warri na arrabsitan guutuu warri suuraa balleessan mee rakkinni keessan waan ammoo isin oromoo miti islaamallee miti isin munaafiqa takki munaafiqa amantii takkaa hin qabne ilmaan barcumaati isinitti aaruu hin danda'u galatooma bor walitti deebina har'aan viidiyoon har'umaan kanaan hin ga'a